Tukaka era, satu marang gak border, satu marang jira, esajur pakat.
كان جالتنا قفتا قد عمرتنا سينو بيكا سنمني دانغا كاي ديريرسو دابين فوانتي بي قطان كينيا راقنا فكاتا واينام تتوقع سدومي سدتي دو كوبساتي توري توقعنا مكاي دانغا نمكاي فتاتي نمسا سابتي تاو كوكوتو سينان ساجي جيرامي نانمانا واقعيو هرر توقعان جيرينيا سانيتي بولتو سانيتي نموتا كان توقع هارا داندي هارا بنيتي هندا برتا اندهم تجريتي خرابان مكا واقعيو ايبي فمو sagale waqayyo kana yo fedi ke sante na moni dande san kane abanne dubbi fanne wa waqayyo ranu barsi so jiriran ongere yohannes ko konna shan la corso to ko jarkabe hanga sagale sejiru nan dubbi sabaka go ftate na kela yero kana borde ayyanu warri yudo ta sore yesus is yerusalem tolbe kara hola sejedamu isama saraman dara yerusalem tikal chungu ke ani bishani kufama افاني برايستيتي بيت ذات اجنه متقطره بشان سنبرا غدو ببلشان توري نمون لكم ستوني باين ورجامن ورناتن وردني ساني گرتقطي دويسي غدو تسنكيسا چي سني راهم بشانچا هنيكت تورني ارگمان واقيو يرو يروتي گورب بشانچا كيس سليته بيسن راس راهم مساغوت دي نمني دورا بشاني تشكيس سليتي نكوسا إسا كميتيو إن فاياتوري نمني وقا صدومي سديت وكوبساتي توقو ألشتوري يسوس يمونا بيچا وكوبساتي چيسوسا نارجي يرو ديرا همناغو وكوبساتيوسا إرقا بيكي فايو بربادا جد إيه إسا غافتي نميتشي وكوبساتان سن غوفتا بشاني تشي يمورا فمو كوفاما بشاني تشكيسا نمنا بوسو إنكابو وفيكو تيمو وطواني اتركتو نمني برانة را كيس سنطا جد ايه دي بسيط يسو سيمو كاي سريكي بادتو عدين اتين جد ايه نمجي ساتشوان فايي سريسا فلتي اتشي عديمي ويان نمجي كون فايي ويا سمتاتو ري امين فاتاتو ري اكو مسلسلين جد ايه jireenya isaa jalqabee kana irrattiti dubbachuun barbaada yookiin immoo keenya mata duree isa kaa'uuf hin dandeenya gooftaan har'ayyuu si fayyisuu barbaada ameen yookiin immoo gooftaan har'ayyuu waa sii geeddaruu barbaada buufata kee geeddaruu barbaada waan keessa jirtan keessa mata duree keessan godhattaniiti guyyaan har'aa guyyaan sagaleen kun dhufu kuni hankootu jennee wal wajjin ilaalu dandeenya kanaaf nama hundumaatu qabu dubbiin waaqayyoo yeroo dhufu kan isin dhibu jaamaa ture naafat ture ka gurri nageenya jira haala hundumaatiin namni sassaabamee fuula gooftaa yeroo dhiyaatu inni afaan saaqqatee haa dubbatu malee afaan saaqqatee daawwatu yeroo dubbatu saaqamuu dubbii kee wallaalota iyyuu ogeessota godha haa dhadhaabate yeroo dubbatu saaqamuutu dubbii kee dubbiin kee saaqamna wallaalaa ogeessa ta'a haa jedheetu dubbatu waaqayyo dubbii isaa gaafa saaqu nama hundumaaf gala nama hundumaatu moo fayya kanaaf ganama kanana namana nama hundumaatu fayya nama hundumaatu gammada nama hundumaatu iddoo isaatti socho'a maalifi afurri qulqulluu socho'u barbaade bishaanicha akkuma sochoose nama sochoose jireenyatti sochoose fayyutti sochoose waa ilaaluutti sochoose kanaafi kanatti amaneen dubbi waaqayyoo isin duukaa hirmaachuu barbaada yeroo nama arginu namni uffatee yeroo adeemu miidhagee yeroo adeemu dhidhibatee yeroo adeemu yeroo kolfu nama rakkina hin qabne nutti fakkaachuu danda'a haa ta'u iyyuu malee namni hundumtu garuu gooftaa biraa waan tokko waan eeggatu jireenya isaa keessatti yeroo tokko tokko namni kolfee yeroo haasawu isheen rakkina hin qabu hin rakkina hin qabu yeroo hundumaa kolfuu dhageessaa jechuu dandeessu yookiin immoo yeroo dhibatu inni gaafa tokkotti irratti badee hin beeku akkaataa itti uffata dhibatu hin dhibata jechuu dandeessu haa ta'u iyyuu malee jireenya namaa tokko tokko gooftaan eegote waan itti barbaadu nana mana gooftaan akka kanaatti ganama kana jireenya keenya ilaaluu barbaada jedhee nana mana haa ta'u iyyuu malee namtu waaqayyoo biraa wanta barbaadu tokko akka inni qabu nana mana kutaan keenyarraa kunis waa'ee nama fayyuu barbaadu tokkooti agarsiisa kutaan kuni kutaa kana xinnoo naannoo isaa yoo ilaallee ija isaa waanni dubbachuu barbaadu jiwal argachuu dandeenya waan ta'eefi mee waa'ee iddoo kanaa xinnoo seen yaada isaan isinii kennu barbaada iddoo kana kutaan wangeela yohaannis boqonnaa shan kuni iddoo kanarraa keessan argattan wangeela yohaannis keessa duwwaa argattu waa'ee namticha waggaa soddomii saddeetii dhukkubsatee jiru kana seenaan akka dubbatutti baay'ee iddoo kun utuun argame yeroo dheeraa ture ibin amma jaarraa 21 dhiyoo kanaatti
seena kana waye ni do kana ti kana fi do kuni aka uta kana ke sitra lu do mana ku kuluma fulle do bak hola je na to ko fulle mana ku kuluma fulle jira do kana waye wo bal bal hola o ki mo kar hola je bal mo nehimya ke sada tani la tani arga ku jal kaba nehimya nga ku mana ku kuluma jare kar hola kana ti jal kaba kar hola chu macam kulkulu kenya keset holan wa kayo yesus kristos ida namni karajira yesa yesus kristos id yo banu da bate ba yedama nehini ani karajira kaba jare kar hola jare kar hola kulmo ifama of kesa kaba hola wa kayo kana mir kayi uya shantami la keset hoji sa bi tamba namni karra kana kan seinde karra kana jire nya kan jal kamne karra kana rakai bobani ba wagan era bi karra kana reyo ba ne garu karra kuni da fe rumata jirenya kenya no fida kana gar sisa indigar ra bal bal shankaba ture jada bal bal shankaba namti tokka sadami sadde tokku sate namti chukun wala manu tagar sisa kan sindibu maqanqabu namti chukun maqanqabu namota maqanqabu ne bayar bitu sabi maqanqam ne fi nutti ku baqabala ta jere ya anada rata okay namagar rata pamadu bisa ga bala du sada rata kana maqanqabe la ta jere ya de acci ke sake ha idan namti chukun ana jettu akkan ne yinu ta sisa garu balaman ilale karalaman ilale karan lama ilale kuni ini to ko sab israilin fakata ini lama fal mo nu fakata nam tijiko kan to gamu sal fakatu kan ilalla garu ka warra sab israilin fakatu suwa ka su dandanda wanti argitani manaku kullu ma sanati okay do bishan sanati ronam ni kadu balbala shanka balbala shanan kun mara gar sisa bishan sanan radaka bishan suni isin fai sajade balbala shuni shanan suni tagar sisa inni ku kaku mofa ke satti sera shanan musen barre sera isan ku shanani yoda tredu bistan sera mama ti kabe hamma ke sa devi sanati iyesu sitti ku bagawu isatu fayi sa jadeni kara da gatta gar sisu yejju kana nam ti kun kana fakkata kara gar radoni ni juru kuni balbal ku shanan wa fayi sunan nan garu garu shanan ci kesu isan kaku mofa kana ke sa kanjiran inni wakka sodami saddet nam ti kun modu ku satu senan sa جورما سب اسرائيل وغا سدم سنتي تاكاسيس كانسيت دي بو بيو واق ايو كا با جدا ديما جدي تما بيا بي ساني دالو دافي وكاف تما سان فيك وكاف تما كان كيسا اك غرج كو دتو كو دي مانيتي ايدو تو كو كانيتي اتكان ايدو سنا كانسيت دي بو كر وكا سدمي سنتي دو سنتا وكا سدمي سنتي ترغتاني وداتي برني كانش يرو تو كو اتشيتي waqayyo baratanatna no singati sochwaade sochwaade ngel e ga sodomi sadde ku namtichi kun barani jiraade benu bararakina sagaru argina sodomi sadde takkanite sab israel barat jorena wokka sodomi sadde sanakeessa in sochore hintani akalam tichakana na hate makkanita aykana in sochore hintani namni yoro sochom dadabu sori umawata madawu sab israel ku wokka sodomi sadde sochore dadabani yoro nanani to tokotani wanya chutka opponenti timuseyu akikateti aron simalewa osindubatu nutisindubatu jerani achitinute namni insochotana waqayyon akasochosun karatana itto tokotana amantin sahurisa wanya betus wanya tirin masadatta kana sochon bare waqayyo barota kesetti namo nakasam sochon barbat waqayyon bekut kana namtu chikun tari sab israel kana bakabu sai dubbatu dandata wal mutti kaba kana fakkata kan sab israel ga waye balbalashani waye ni garabrammo balbalashani yonal tani guyamun guyaya na ti jira macam ke nyo jaka ayana ku kutta sab israel kalan shanan mo bakabu danda ayana shan kabu sani yo sera da ko sab onna idami sadi ke sada tai dubistan ayana fasika jirani ayana mati no sajadan sana ayana gurdumo jirani ayana shanan sana ka hari ayyanu tsani shanan kana sagar sisala ta sajidu idan waye jira kana ega gar kana tigar kenya ci rode bin mo nam ci ku manu jira na ta jira nya nam ci kana ra mara kina sajidu ta ci de ne ranne wa haqiqun dir ci kana nan guya kun guya ya na ci da mata mu kullu ayyanu sa kamina ka ta mas imbenu ta kana ayyanu tsani ke sa wala shanan ke sa to ko tawdan da garo ayyanu ke sa ayyanu ko kura ayyana kana kaysatti namnu hundumtu yerusalemi jira dace yerusalemi jira ayyana kana kabaja yoroba ayyana tare tutaye yesus kristos ayyana sani kana garadu malaka ungena makwatu ungena anso konna tarbasu
isani erga mu jara gaya keti wan dugani nyaten ga padamani akhe de chira bate era namni devo te yo chira te bishan sake sabur ka bishan mur ku nayya sasa an devo te chira gere ga padika erga namni kita te bot ayana kana ga ayana kasi kana namnu dumtu achira ka yesus garu harra ayana kana ta chira ku manna lafana mo ni ba yer rakatani bishan tokko bukke ta aniti fayu dan denya ra ta jere قطامر سيني نكاي اجيتي يسالو يتولر الى الله حنا واحد كيو جرينيا بوتي قطامر تشوفا اجي نكاي يعني بابا قطامر تشوفا وانا تركت كنتي وان وقوت لكاي كان وانا ستو سري دي دانغا دا بي كان يتشرو بقى قطامر يسوس امين عليك واجي جيودا قطامر تسينا مالفي مشي ساتي غفچ نكو اسايا سياتمي توكو كي ستي وكان دي بيرا اني ورا غدنمو مسراچو دوبچو دافي ورا بو جامن هي كودا في ورا جامن مو اغرتو ساني كبد مو فكو في جدي دوبتا كان ميشني سا ورا كسي برواندي اچلك هر ميشني كريستوس جرينيا كيني كيسن تا هيراو وتا جدي نمن حاني امين انديس انا سين كاركارونا كان لو بشاني تشا كان اك لو بشاني تشا كان اك نو با فران ممنون دم تركتا كان سين دينكو نمتيچ كون برا ايرا كان ركته هين بي كيجرا تكدك Amen. Amen. Kana, miti, hit pa nos akelo Paulos, wangeda, Rome wakon naja la kos.
أنا أقول لك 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 أن
maali dhukkuba dhukkuba maali jaamu maali jedhe dhukkuba ija namni dhukkubsatti jiraachuu danda'a hin fayyisaa ka waaqayyo maqaa yesuus kiristoosiin dhukkubni ija namni itti rakkatu ambaa qabee kan fayyaatu dubbii dhagaa itti dubbachuu nama leewwan garraa miti yaa sitti rakkattanii mana sinisti jijjiirtanii dadhabdanii annan jala aboo naa kenname maaliif aboo waldaa kiristiyaanaati waldaa kiristiyaanaa irra dhaabadhee dubbadha aboo isheetiin aboo waldaa kiristiyaanaa qabdu maaliif dubbii waaqayyoo dhagaa dhukkubsattootaa fayyisaa jedha malee dukkana dhaa jedhuti fayyisaa iyyuu jedha annan jala aboo naa kenname bakka bu'ee waldaa kana namoonni ija dhukkubbiidhaan rakkattan maqaa yesuus kiristoosiin fayyaa onlaayinii irraa warra hirmaachaa jirtanis rakkataa jirtanii maqaa yesuusiin nan jedha ija dhukkubbii irraa fayyaa dhukkuba jaaka inni kun kan saaxinu inni garbaan dhukkubni ijaa kuni waan inni kun waan inni nama barbeettu tokkoffaa of duratti waan argamu yoo jaaka of duratti dhala abdii isaas hin beeku bifattanii akka keessa hin beeku maal akka taatu maal akka ta'u turus hin beeku miti maal akka taatu yootti mammale maal akka ta'us hin beeku jireenya afuuraa namaas yeroo jaamu akkasii namni beeku waliin makutti kaa waan maaltu waliin makutti kaa jireenya isaa keessatti isa kana yoo argitanii jaamummaa afuura isaa akkamitti argitu namticha kana isa bukkee yookiin cinaa isaa dhaabatee itti haasa'u kana beekuu dandeenya kaayee fayyuu barbaadaa dhe gaafata ela bishaan kana mee bishaan kana tu ergama waaqa dhufeetti raasaa yoo keessa dhenna malee fayyuu barbaadaa dana ija isaa ta'u naannoo keenya qe'ee keenya jiru harka keenya too jiru mana keenya too jiru wanti guddaadha kun kira guddaadha inni asii waan deessa seenaatti nuufii barbaada fayyisaadha yesuus nu gidduu jira nu gidduu deddeebi'aa jira dhimma kee nama garraa miti sitti immoo dhimma kee ilma waaqa yesuus kiristoos tu deebi dhagahuudha malee wanti guddaan isaa jaamummaa yoo jiraate jireenya afuuraatti nama rakkisa isa dhagoo dadhabne waan garraatti garraatti deemna jireenya namticha kanaan garraatti yoo laalu inni lammaffaa dhukkuba naannoo sana keessa jiru keessaa tokko naafummaadha naaf paartiin isaa faankshinii godhu jechuudha gar tokkotti jiru ammayyuu taanaan isa fiizikaalii dhukkuba jiru namoota gar tokkoon stirookii godhee miidhamaa jirtan harki dhiilallaa jiru hoo jiraate miilli dhiilallaa kan jiru yeroo tokkotti gar tokko kottu haa jettani nan jedha ammas aboonaa kenname maqaa yesuus kiristoos hin fayyaa hin ta'u raajii dhukkachuu dhala jira ameen naa jettanii lafa rukutuu dhala jiru ani barbaadu dhimma beeku garuu aboodha maqaa yesuus kiristoos gar tokko kallaa qubarraa qeensarraa waa iddoo barbaade tokko gar tokko fiizikaalii bakka rakkataa jirtan garuu tokkotti gara garuus kan dadhabdan cinaacha gar tokko duwwaatiin kan ciistan gar tokkotti ciisuu kan dadhabdan amma nan jedha maqaa yesuus kiristoos cinaachi keessan gamaaf gamasiin gaggalagalee waaqayyoon galateeffatee haa jiraatu halleluuyaa amen kunisa jira waaqayyoon gidduu shaakii qabu jira waaqayyo ameen jira waaqayyo halluuyaa inni jireenya afurii namticha kanaatti immoo gaafa deebiin waan tokko laallaqa hafuurri isaa namni paralaayizii ta'e saakisa kan tokkotti kokee kana malee du'ee bada jedhee ko jire yaadattu dubartii ishee waggaa 18 mana qulqullummaa keessa dhukkaas boqonnaa 13 intala raabee waggaa 18 garuu goobatee deemtee namni Yesuus mana qulqullummaa sanatti walitti ta'ee dubartiin kun akka isheen miidhamte argeera dubartii sana fayyisee ol kaa'ee qajeelshee deemee namni afurii isaa boobatee kan ilaale kennuma nama harkisa mul'ata namaas gad harkisa jireenya namaas gad harkisa sochoo dadhabe naafummaan maqaa Yesuus kiristoosiin galma kana kan diriire haa ta'u naafummaan afurii eegechuu isaati kaayyeessa jechuudha Waaqayyo maqaan isaa eebbifamu. Kan wayyame waliin waan sochaatee namoota eessaa tumate? Kanaafi naafummaan inni jireenya salphaa miti pirootokoolii yoo waaqayyo nama argee nama hiikeffate baay'ee nama hin deemsisu waan ta'eef inni sadaffaan namticha kana keessa kan jiru dhaabni isaanii gara tokkotti
kan dhufe jireenya afurii namaa balleessa. Kanarra nan darbeessa. Inni lammaffaa rakkina namticha kanaa kaasee isa kaasneeti rakkina kana kan fayyisu waaqayyoon kadhanna. Rakkina namticha kanaa nama dhabuudha. Maaliif jedhee? Nama dhabuudha. Gaama achi haasa'u an maal akka bu'e? Nama hin qabu. Nama hin qabu. Rakkina namticha kanaa nama dhabuudha. Namni waa lama jireenya isaa keessatti itti miidhamu. Horii dhabuu fi nama dhabuu ulfaata. Achi kun taatee nama keessaa gadaa tuqata nama. Miti jira. Horii dhabuu fi nama dhabuu. Nama dhabuun immoo cimaa. Keessuma jireenya kiristiyaanummaa keessatti nama dhabuun immoo ulfaata. Roomee boqonnaa 15:5 maal jedha? Utuma baay'ee taanee jirru kiristoositti dhagna tokko nuyis bu'aa dhagna waliiti jedhe jibbaan. Kanaaf wal barbaada. Kanaaf wal barbaada. Anam mana jiraatu ima mataa isaa ima mataa isaati ima nama hin qabu jechuu dandeenye walitti kiristoos walitti dhufe kanaan namichi kun nama barbaada nama hin qabu ani nama hin qabu jedhee dubbata dhimma walirraa qabna dhimmi kun dhimma keessa dhimmi keessa dhimma kooti fakkeenya tokkoon isin eeganna namoota ta'etti dubbadheera gaaf tokkotti jara qotee bulaa tokkotu jiru biyya kana keessa kana jara kanatu mana keessa hantuuta turakkisa hindaaqoo qabu hoolaa qabu sangaa qabu booda gaaf tokkotti abbaa manaa fi haadha manaa gara turu waa bitatanii gaafa galanii paakeejii tokko baatanii dhufu hantuun argite karaa qaama gaafa argitu waan nyaataa naaf fidanii amma irraa coccoo bara keenyaa fi jettee too'ee hedduu taati manaa masas kootee gaafa baastu waxma diina. Gaafa laatti dubbiin kuni dhimma cimaa dhatteeti hindaaqoo hoolaa sangaa attenshin wal mana gargaarsa jiraatte jette jennaan waxmadiin dhiyaateera nuuf ture argina. Dhattee hindaaqoo dhaan ila waxmadiin mana kana dhufeera la ofii keetti booyee jennaan ofii kee maal keetti yeroo taalee sofa kaayee jiru. Ani ma dhufu jennaan dhaamsee irra darbaa jiru. Dubbiin dhagaa mudhidee hoolaa bira dhatte hoolaa waan galee tokko qe'ee kana keessa taa'aa jira maatu ta'e. Nuun hiruu danda'a jira. Maaltu ta'e? Waanti madii jira. Ofii moo ayika? Maal ta'a? Ofii malaa dhufti. Baabur kaasaa hoolaa biraa sii kana dhufte. Sangaa bira dhufte. Sangaa rakkina guddaa qe'ee keenya keessa dhala teera. Maaltu ta'e? Dhumuun keenya dhabe. Maaltu itti dhufna? Waanti madii kiyyoo nuu kaameera. Maala nuun miila kootu nuun tuma dheeddoo ci sokka maa ofii kee booni kan dhufu yoo dandeesse moo nuu kan dhufti jira. Diistee dhuftee galtee yaa waaqayyo na gargaarii jette. Booda halkan gaaf tokko waxmadiin xamadamee qaba kuni taa kennaa nutaate. Hoyyuu jettee naatee antuulli filaafifatti gaafa dattee ilaaltu waan garbaa qabame haati manaas fiigaa dhuftee shonaa qabee farroo sana antuutitti sana naa qabee jettee fiigaa gaafa dhuftu boofa qabate. Boofa maal isaa qabata eegee boofaa qabata. Boofuu itti fala. Ishee dukkana keessaa sheenaa qabatee beektee gaafa deemtu boofi sun dhaqee haala manaa jirti. Haadha manaa gaafa itti mana kimii gashan mana kimii gashanii fayyuu diddee booda manatti gashaniiti hiriyoonni ishee dhufanii gaafatan attamidha mana dhokko baattee sinno garuu eraamee waanii qorichi jedhani maaliif shorbaan daakoo jettee nyaattu jedhani. Shorbaan daakoo godhattee nyaatte inni fooyyee indaakoo qaba indaakoo attenshin jedhani gadaa beekne. Handaaqoo mul'ukkootee erga fitte booda maatii dhufee dachee bira taa'ee haasa'aa waan nyaatan namnaan abbaan manaa jarri kuni waan nyaatanii qabanii hoolaa na qalamuu fedha. Hoolaa fidanii hoolaa nyaachisa. Booda dubartiin kuni tammaatee hin guute. Gaafa duutu awwaalanii gaafa galanii firii dachee maala nyaatu dha. Maaltu nyaatamamu? Sangaa fa qalamu jedhama. Edaaqa akka kanaatti jireenya kiristinaan hin jiraatu. Wal tokko. Walkaagaa eebbi keenyas wal duukaadhaa jireenyi keenya nangashuunis garatti dhufee nu tokko qaba. Kanaafidhaa nama nu barbaade kan jedhu nama nu barbaachisa firoota namni nu barbaachisa sobbu namni nu barbaachisa nama gaafate namtichi. Nama inni gaafate tarii maatii isaa ta'uu danda'a. Har'a namoonni as keessa jiraatan waa'een namaa jireenya keessan isa kaaniif garuu dhiisuu danda'a. Anna man barbaada. Tarii namni tokko maatiin keessan biyyatti istaatasiin isaa rakkina godhatee biyyatti siin jalaafe maatii koo tokko warra kaanii maatiin koo dhufee jiin gammadee jiraate inni kaan ijoolleen jalaafe inni kaan.
kan manaafi inni kaanaati manaaf inni kaan immoo otoo waan dhumaa gochuu dandeenyu istaatisiin jireenya keenya warra keenyatti geessuunis wayyoo haa dhufu laafiin dhukkubsatte gaafattu ilaa waraqata kana na rakkise malee sinaa dhaqoodha qeen erga abbaa kun erga laafii akkasii keessa nama waayee nama as keessaa kan rakkatu jiraachuu danda'a waayee nama siidhee iddoo kana kan jiru ani immoo boonaa kenname hin jedhu waan siidhee ammaa qabe maqaa yesuus kiristoos hiikaa argatu amen. Namni akkasii jiraachuu danda'a as keessa waayee nama hiriyaa ta'u fira ta'u maatii ta'u baay'ee biyya Ameerikaa kana keessa rakkina guddaa qaba. Dhuguma isiniin jedhee rakkina guddaa jira maatiin garaan isaa gaddee kan jiru haati mana biyyatti jalaatte ettanaa kan rakkatu abbaa manaa jalaatte ijoolleen jalaafanii maatiin akkas ta'e kan jiru biyya galuu kan hin dandeenye hin rakkatu inni kaan immoo horii dhabe hundumtuu taa'ee fi sitiizinii iyyuu qabate horii dhabuudhaan kan ka'e maatii isaa warra isaa gargaaruuf itti deemu kan dandeenye waayee namaa guyyaan irraa beektu biyyaati namni firoonni keessa rakka isaan irra galateeffachaa jiran faasikaadhaa atiliist boolaa bitadhaa itti waan bitaniitu isaan haalleluyaa jedhu walitti caccabsani hara guyyaa faasikaa atiliist guyyaa galataa dhaqee jechuun akka keessaa bahe kanaaf nama nu barbaachisa jechuudha namni firoo tokko waanta cimaa isa kana ilaaluun dura jira nama komata namtichi nama komata. Di
جيرو بار بار واقعي بار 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 نام في جاتو كاستوري ده نام في جاتو أنا منا فوله تقطعه بوله جرات قلنا كنا لوكيه سامي لسا كن لوكيه جا فوله سامي لسا را لوكيه كاته إيه هات منا منجستي منجستي شكاسه بوله نام في سينيا جسه إيه إنا ساقا بكيه رديب ما هو أنا كسيوا واقعي ونا كن سنجوم تشيت على تيجي dan dawe du fe mi lo sa fa na di ke bu da fu se nya ci mali ma dey mi se wa ko jere asa gaf to ko atmana sa ko jala di te ingat ba ingat da di ko da te ta ingat nan ni biya fe ti la ki na wana na ga ti ke ko hama na wan te ki wa ji jira mo tu ra jira ji jira jira nya ke na no to ko jala to ji jira mo fuuri na ma re sa es es ma fi te ni sa ni je na bi لو ما منجوز أني شيء، أشي، عندي ده مو بوله تماده بوله، تماده إنفول، إنفول، غافولو، شيء كله نفته، ما ليش، شو، كسرت، ما ليش، جيبه، ها، جري لا، إني بودي سارة كذي بودي سارة تي، لو كيسا بجا، أجا بدي غافر. Orang yang jualan kat tepi samping kat tengah tu, bunyi dapat dia mana nak cedera? Tapi pun dah agak rugi. Ambak aku ko, one tini kacau tini, one ibar mana? Jaga tesis okey na, fakoh terkite, kemas terkite, ya orang kenya kacau dia seni ramah, teri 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 teri. Oh ya mana kau bete? Sare kenya pada warma nak rasa warma, sare ti marte, sare ka home, sare ti cara ke kacau tini. Mana kasih you jerak? Boleh cikgu lete, boleh cakap sendiri. Boleh kan jadi mana kesan anda segera? Mana kan orang kenyu? Makan undang orang kau besok tu kena kasih bater. Makan orang kau besok tu kena kasih bater. Isakana tuwe daga, ini mula terkesa mana mukul rumah kesa, ya ajar aja deh.
وأنا أقول لك أن أنا أعرف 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 أن أنا أعرف